Guyyaa Qiyaamaa malaa'ikaan shafa'aa dhaabbattee nama garii jahannam keessaa baafti. Ambiyoonni baafti. Ilmi namaa wal baasa, hiriyyaa wal baasa. Boodarra namni marti wal baasee homa tokko nafni Rabbii kiyya warra jahannam malee jennaan. Ohoo jedha Rabbi as bahee Sahiihu Muslim keessatti. Ajaban lakum. Edaa wal fixxan jechuudha jahannamiin keessaa jedhe. Namu warra wal beeku isin marti rahmata fixattanii maa yabqaa illaa rahmatu arhamir raahimiin jedha Rabbi. Rahmata kiyya malee rahmata kamtu hafa jedha Rabbi. Ummata takkaa khayriin dalagin ka laa ilaaha illallah qofa qaban jahannamiin keessa hammaara jedha Rabbi. Ummanni sun hadiisa garii keessatti wayta warri mu'mintoonni shafa'aa walii dhaabbatan san deemaa warra beeytan mu'mintoota ka sababa ma'siyaan isaanii irra aanee guddateef jecha jahannamiin bu'an guuraa wayta Rabbi jedhee ergu Rabbii kiyya maaliin beeyna jedhanii maaliin beekan bakka sujuudaatiin beekan jahannamiin keessa jahannam qaama guutuu hin nyaatti illaa mawdi as-sujuud bakka sujuuda ilmi namaa ittiin bu'u qofa jahannam hin nyaattu jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sujuudni wanni raka'aa takka keessatti raka'aan takka ta'ee sujuudni lama ta'eef maali? Hikmaan isaa? Bakki ilmi namaa hafuura itti baafatu, bakki ilmi namaa Rabbi ittiin dhihaatu, bakka ilmi namaa haajaa feetan himadhaa jedhe Nabi Muhammad. Ammoo akka argattanillee jala sararaa jedhe dhibbaa dhibbatti. Bakka sujuuda atitti du'aa hin awwaatamne hin jiru. Haajaan hedduun ba'aan jireenyi nurra darbite, waan jiruu nu caccabsite, haajaa meeqa ka qabnu, sodaa meeqa addunyaaf aakiratti qabnu, meeqa qabna nuti. Way lakkoofsa qabaa? Kana bakki itti himannee ofirraa buqqifnu, bakki itti fayyinu, waan sujuuda ta'eef tokkochi hin gahuu gabroota tiyya. Lama godheef Rabbi sujuuda, sujuuda lama godheef. Ibnul Qayyim Asraaru Salaati kitaaba jedhu keessa wayta dubbatu rahmatullaahi alayhi. Qaddasallahu ruuhahu Ibnul Qayyim darasaa Ibnu Taymiyaa. Osoo ati beeloftee beelli si fixee dheebuun si fixxee sihii bishaan as fuutee yeroo takka dhuyde namni si harkaa bute hagam si aarsa jedhe. Yeroo namni sujuuda bu'ullee akka waan laga bu'eeti. Laga bakka ruhiin isaa itti quuftu jechuudha. Bakka keessi isaa kun hafuura itti baafattu jechuudha. Bakka keessi isaa kun itti qabbanaahu jechuudha. Wayita asii sujuuda ija kee cufattee asii sujuuda buutu san akka waan laga bu'aa jirtu. Allahu akbar. Lama godheef jedhe akka namni dheebuu bahu, akka namni beela bahu jedhe Ibnul Qayyim. Dhumarratti attahiyyaata teetta. Attahiyyaat. Miila kee awwala dhaabbattee Rabbii warwaatte kadhattee faarsite jilba irratti cabdee kadhattee faarsite sunillee itti quufuu dhabdee sujuuda buutee fi lamaa ol Boodarra miila kee caccabsitee balbala isaa jala kufta jechuu bara. Tashahuda jechuun. Maal jetta ammoo? Attahiyyaatu ulfinni kabajni kabajaan ulfinni hundi ta'e nuti. Lillaahi jetta.